وقاجال أما مودين بربادني سبون تروح رابط هيا كوبلينج كورا بناتا جنوب دي بشرين جلتني ميو تشير كورا ميو فيدا جارتي دي فيدا ميو تشير كورا ني قرات اللي نكسيرا قربان بري مور من يمل لي بري يما ميجون عرفت مير هاي ميجو فيدا ميجون هاي ما توسر ميو فيدا جارتي دي مور من جارتي دي فيدا غلط ركنا غرتي غوتيچا غرتي ركنا غرتي چالان غرتي وان چالان اسی کو دے ہوندا کو میدار دبسن اثر توگاسین دبتنے روبسن وانت كتنا في جني في قرات اللي سيدغي اما قراتنا ما يسير يو بتجرا لا ابو جالا نوري غربا نورا بان كبد ابو غربال مكر كوبلينج تمدا مالي في انجي سندفتو دي كوبلينج اخر كوبلينج مالي منا كان نو غدا او كوبلينج ودا جالا نيندا ولاتي كوبلينج دول جالا اتي جرا كوبلينج ودا اكنا كوبلينج خمشا كوبلينج غادي بربا تيك توك كوبلينج فدا ابو سلامي كوبلينج ودا جينغا alhamdulillah rabbil alamin biftu dur magan ayo sen aje nam nunti kesan kopling ki godar kirang kasina robsan amar amma godicha ala jara nam nazar irtan kopling ki goda jabada da asirratti qosari sa naman nu jira jira naman sir jirona wa dageefatu jira naman dageefatu jira naman nu abi khozala jira wan tebi duga dubbatu jira wan tebi kopling goda nam nazar irtan nam bishani sagaltam share kopling goda ti micholle na duftu haka micholle baafnet duga jitu sir dubban namale qosari sa qosa mit kun mami gal cala nure mami baate ol baate wan salam do isol baate mi darra imam boche cala akkana kana te dabafte matte rakko yurtun do gazin rufte mi gurra mata duratti rakko isi furre abbar gargaru andane chuduga dubbate tamam sanefo qosa di sa khofla di saati wor comment illen kopling ki goda share goda yarana koplu di sana no beli ka kopling goda kopling ki share goda namnu jare ko kopling ki goda jerri ko nundi kesan kopling ki jabunu ragoda kopling nu ragoda jolen te yakeza tu tarar gi makan nu bade ba na re ko kuna gadi na soite wallahi na soite sini jasa bale na soite wasit ma kopling ko hore ni na soite yo duga isi barbaden yo duga kan jabar baden kopling ki timu daila kopling ki ko goda to bushti yalla gosa aye gosa yo kopling ki sini go si jara tani duga jirti sini fim basa judan anu gaji tu sini basa bau ni gola linki fi taab le milena galchina rakom tabibi garu wan bira wa duga to ilmanu maketa won hakki go na namale duga madrasa khanin gesin kilo shani duba ti fe ta kun siga bace sa ko baka duga rabbi cala qosan ni tabibi go ni timna makanu na kufat kana fi nuti amma yo barbanne ko jara kenya jolen tanya kesatu warri garte kenya kharar ge kesatu finjetten ummata oromo cala taab tan milena galcha kopling ki tan gara kuma shanta kuma dibbatul sisa garu maqanu balles to ko facala maqa ke ko bodon maqa wasa ararge balles mi dirga fidde ilmote ta amata me kage tan qur'anan qarasisin tanutum bitini gafa kana gote mi dirnu fidde kala ati dugumat nu yadde cala billahi awo gurba balles yoni wasinje akhi an may farrabti bar rakad de bar masijinan me mi ci watan yo tu bare du bittefi mi ka itkhanite mana barom sat ergu kan diste amma kana gote mi ci watan gafa mi dirnu fidde dugatti cala ati maqa ararge to ko faado ko fifte lamba dag maka ganta ke tidalate ni ballesite hararge modi tama hararge maka ke kufte ni nanji maka ke kufte ni man maka hararge khazana man khaqara maka me abada fardi gona no yaro ha soiten asa ke sire fada ana farage man to fit chala namatu namni sibra jirus shabakan ka utakaji lamma fade bi muchon shabaka namni na gutu ni jiraya temma isim bakka wana jirti me namni bilbilasi namni erguf namni gutuf na kan ni guta bijari yaman ni gunef asal jirte biyetan jirte me guti inna masugode me guti durane sarate gini gunef bidasi me guti na alhamdulillah amma gini bilbilasi kan sifin arga ya gini wana kainin kaba Facebook ka dinin share gaye yalla messenger yalla sinan gasu share kopling goda share kopling goda wani ke sagabul lale ru share goda fida ke sagabul lale ru ko sesi dai sana share goda kopling goda undi ke se kopling ki fara kopling ki kuma goda ni wol yo garte duga sai tala ilmot ente basina yetan ilmot gala fasini kan yo kana gadi timo wanta kesini tinazo ilman hararo
Wanta kesin tinaso. Kopiling goda. Kuma kuda ni ol kopiling goda. Bote. Kana Saru ilmu te timba se tesa cala ilmu Real shanin kai saka ba. Ha wagga to ke guduras gubba isin sobe wan tef duga sini sini basu dia ma. Khanafi Bakaga wanti jiru kopiling goda ati mi jos fida isin jira. Abodi cala yonu difte hote ati amaram nero te kana ta namne kosa sawante kopiling kille nu go sawante wa tin dubbati naga mi johnson gor ma kala tin josh awra sarki wallahi na kala dubbate ilma biya Tamam. galatu Ayo kopiling kuma gosi sa isi fida mi juba san fida polisi galcha polisi na malle na polisi na galcha polisi yo dubbin jabatelle si qabu danda wante polisi galcha Maal na kabare an mazraqi an jira nyu na Polisiin kena kopiling polisi ma ni kaba hay Jara kenya carrata kana. in kama polisi Rakamni mi jolle parta erge jira. Rakama mi jo erge jira. Rasida gunna fi carrata kana. Wanta kabicatan janu jira dage fada. Jara kenya ka oromo ti dage fada. Wannu kuni maka caalati male maka biyyati miti. Wanta kadenu ba fada gizen dal desra do tes. Wae minamish esaba. Dage sini namna ajinda kabira fada. Mutani fi bidale bidale. Akara le gudibat. Akara le gudibat. Mijiyon tu kirti rasidan na kafi kuno rasid lala. Anille real kesira mare laletin jira amma wal magalatti dimma caalati dimma yawlatti fidani mijiyon daimni hacalati yo garte rakkanille no warra biyati warra gandati tu garte danda maka biya akkam jirtan waan tokko gurra isin buusu barbaada mijiyo wajjin haasawaan ture waliin haasawinee jirra mijiyoon wanni jette wanni kun dhugaa jiru jiran abbaan barbaadan sobaa siisu dandeessa an sobaa jeen akkasitti hubachuu tura duraan amma immoo garuu yeroo mijiyyoo wajjin haasawu mijiyyoo yeroo dhugaa jira iddoo dhalootas Hararge Lixaa magaalaa Galamsoo miiccan ganda kana itti hoggaa isin lafa naaf keessu ani waan jahu wallaalu takkaffaa lammaffaa irratti edaa caalaatti dhugumaan ni qallaadha yookaan ni wantiidha malee caalaatti nama hundeessaa. Ani wallahi kana sisi mame watri aso jira sile taku watri aso jira bodo muti kabada tokkun muti kabada cala nama hiri ya khiyya an cala nama narati qadi jeeti ne ga tur eda kalle chana di wa narati kenya ga bidati nama gudda cala so wal magalati rakon qabu ilmo argachu waan guddaadha ilmo kana rabbiti baga rabbi siif kadne jollel lama garuu addatti osoo asirra jirtu osoo bareedaa kun asirraa taphattu gaafa ilmoon ta'e gaallonaa bishaanii kun akkanatti ufa kaayyette rifeensa kana isin faq boodee sanitti deemtu kana nama mararresi galee haa tuwaa ilmoo xiyyaa raasee isin jedhe hoo xiyyaa sadi maal kabadiiti gubbaan kun haasa'u ati harkabadiitu si dhageeffadhu caalaa si dhiisee deemee boyinuyi siitu bar abbaa ilmoo facaasee aboo koppiliin kugola warri sinaa kofatu koppiliin godha yoo ta'an mara kana cufee sin biraa deemani haadha rawu abbaa ilmaan lamaati jechuudha si galee osoo ilmaan lama qabu akkamitti ati wanti cuftee Cala kopiling bari kuma sadii deemti way. Cala nu rafarsini way. kuma sadi qofa moo jinni way maal nama dhibba torba jira wallahi namni oga sagaleen tanaa sin dhage zarabada. koppiliin godha eegitti kubi maame amee dubbatu Cala sergeetin jira. Kanyu jinni sergeetin jira. Abba mustaqimaati numa qofa amma na bitachiisa amma mijiyoon waan jette dhageeffadha mijiyoon waan jette ijoollee lama qabaa mittan duraa intala mijiyoon jechuudha kan booda ammoo dhiira naan jette akkas naan jette na fakkaate amma kanaaf ijoollee wajjin rakkadheen jira waan godhu wallaaleen jira yoo dandeessan inni abbaanis lubbuun jira waan ta'eef akeessa fo'atu faan nama si dhiyaatu nama yeroo hedduu wajjin wanta taatan waan taateef dirqama an mashruufa ilmoo tijaarraa naa fuudhaa jennaan jette mijiyoon asirra waan jettan isin beekaa akka Oromootti Slash dibbi media baten yo kao wan jetan jais warga sirra calas furetin kai sana kasi wan jira ha sofne akasitti yo in khaba kasan na hadu ta wan godun kabu fulen gara mala sai da kai wani ta kone ta so tun jirta wanti media ta sai fit yo de son tan game ko jala ko jala asirratti polisi wan barete gafte dubbi fi lubbu barra basani jan amma mi obboleeti tan ita na memman si media rabbochi zagarre dhageenye fi egasin kara media rufte waan kana gartee akkuma isiin uumamtetti akkuma isiin gartee hara miidiyaa dhuftetti xumurraa jechuudha. Fakkeenyaa caalaa nama dhuunfaati ganda totoon qabne noormaaluma caalaa fi ijoollee isaa
waliin waan dandeenyu sappoortii godhoo ta'e malee falli biraan jirtu. Haati ilmoo haa dhuftu. Haati ilmoo hoggaasiin dubbatte. Sappoortii na godhaa isin jee sappoortii na godhaa rakkinaan qaba sappoortii na godhaa isin jee. Namni dandeessan. Daa'ima baala haati ilmoo baanna malee sii miti haati ilmoo baanna malee. Koppiliinki ishee irratti godha koppiliinki ishee irratti godha. Aboomee namni 800 jirtan kuni hundi keessan. Caalaa hoomanii galchi sabboontu gabbuuse. Hundi Lees keessan. na gabbuuso mee ana buuso. Hai. Ayyeen intala dira sin buusu lolin miira keessa ba'e. Miira keessa ba'e sin buufnu. Lolin ati fi maallaqni gargaaru deemta. Koppiliin godhaa hundi keessa. Dawwalee naa dura gabbaa. Naa dura gabbaa. Okay dawwale jinni dawwale. Koppiliin godhaa namni 800 jirtan kun yeroo takka koppiliin keessan 5,000 ga'u. Koppiliin godhi hundi keessan koppiliin godhaa harkaan. Amma akkuma roobsan kaase wanni keessan dabbaarri dabbaarri leeshar godha inni galgala raasoo ture jedhanii dabbaarri sheerti godha. Dhuga sheeri godhaa hundi keessan akka nama hunda bira ga'utti yoo dadhabne akka haragee gargaarraa yoo gotaan ammoo yoo maallaqa baate caalaan fi maallaqa baasee gargaaratu sun sanuma qabdi jira keenya hundi gaba gaba. Sinaan jettan qopheessee beektaa gootichaa argee. Qopheessitee Intala biiftu. naa fida. Qopheesseetiin jira intala naa Taphaata fida. keenyu naa qopheessa sin jedhe moo fidaa isma san sheer naa Abba godha. jaaraan dura dhaabbannu biiftuun ta'e jettu naa galatu. Gargaaru Wanti keenya wani gargaara maallaqa Itoophiyaa jirti samiidhaan. Biiftuu teenya galatoome si qabaachuu keenyaafoo an akka nama tokkotti. Sameen irraa boo jara mijiyoota nama maqaan si'eenyu mijiyoota ta'an gafaatan gaalona bishaanii ufaa qabdutan. Maqaan isii biiftuudha. Sammeen. Gaalona fa'aa hojjetu. Haati na himaadhaa mi haati mijiyoo na himaa. Maqaan intalateetii eenyu caalaa intalateetta Isin gaalona qoy dirqii namasiisuu jirta moo inni amanee jira qoy. Maqaa biraa na booda itti baafte wallah maqaa duraan san ani. Laali anaatu dubbise dhagaa intala reefu abdii biratti maammee anaatu dubbise. Muciyooni ta muciyoon saa mustaqiimaa jaaniin gurbaan ammoo masuudeedha. Abbaa mustaqiimaa. La masuudeen gurbaa. Mee jira keenya hofladii samee. Mee hofladii samee. Isin amma daa'ima gargaaru yoo ta'u ammoo asirraa afaan banuu yoo ta'an ammaan dana qoye. Tufee godhota. Hin koflina jirana. Abbaa masuud hin koflina. Abbaa masuud ati dirimmaa ta'e nurra dhiyeessi. Isin harkisa qobaltan namni waan biraatti. No namni dhugaan laali hoflaas dhiisaa jira keenya. Na dhufti mucaan dhufu jirti. Jinni raqama si ergeetiin jira guuttee fi erguuf jirta dawwaluu jirta maal wal jirti. Yeroo namni waa'ee lubbuu haasa'uun qoosina warra zilaa yeroo qorannaa dhugaa rabbi laal wallaahi dhageera. Mee jara keenya wanta akkasiin dhaamma. Waa hoflaas dhiisaa. Maal isin jedhee koppiliinkii fedha tiktookii kiyya immoo koppiliinkii naa godhaa bannaa taachuu. Ni haasoo rakkoo hin jiru ni haasoo waan jira hunda lafa isin fakkeenyaa jechuudha. Aboo jaalaa namni harkaan godhu jiraate namni kompiitaraan godhu hin jiru itti futu jira namni kum sadii fi dhibba sadii irra jirti kum shangalchaa Oromoo please namni dhibba sagalii zirtan kun koppiliikiin irraa godha obboleettiin ta'isuma dhuftu asuma irratti gartee waan jiru. Ijoollee gabbuusaa warra akka sabboonaa argee ol galchaa haa. Ni galcha khalaas. Omaaniif sabboonaa galchinaa duraa gabbu'a. Ayyee omaaniif sabboonaa galchaa namni lama jalaa gabbu'a ifuma beekaatuma walii kannaa. Jalaan booyoo gootaan jiran nanu jalaan boo rakkoon kun. Abshii sabboon tumbuutee biiftuu naa itti biiftuu bu'atillee. Dhiira wanti naasuun warra dhiiraatti. Mami ati bu'i. Ateessu biiftuu. Nu haasoo warra dhiiraatti. Kuma dhibba shan qabaddeetiin taa'u jira gargaarsa. Gabbu'i. Nama galchi haadhi nama jala jiru galchi omaanii galchi. Mamme namoonni gasti mee wal dhageenyu jirana wal dhageenyu abbaa fi ilmoon wal qunnamsiisuudha jaarsaa fi jaartii wal qunnamsiisuudha malee nuti ammatti caalaan ilmooti yanaa gargaaraa hin jenne laal waa'ee gargaarsaa dhiisaa dura isiinis dhuftee gaafa jara wal qunnamsiisnee booda achi booda yoo gargaarsa caalaan niin barbaadaa yoo jee achi booda gargaaruu dandeenya. Saniifuu waa'ee gargaarsaa dhiisaa amma sabboona wal galchaa nama tokko dhiifama jalaa bu'a. Sabboonaa jala Jinni itti dawwalet. Qorataa dhageeffadhu amma laal dhageeffadhu. Dabbaar faar sheer godhaa dabbaar. Dabbaar duraa ta'uu sheer godhaa. Obsi jinni obsi. Michiyyoon akkaataa itti natti haasoftetti akkaataa naan jettetti michiyyoo daqiiqaa dheeraa firree fo'ee gaarii isin biraa bu'e isii wajjin haasoo jira jechuudha. Si galee miti amma wanta ayyaamee booda kuttee biraa. So walumaa galatti michiyyoon akka jettuun rakkina garaagaraatiif saaxilamtee jirti. Michiyyoon ijoollee lama harkaa qabdi. Si galee miti. Michiyyoon tun ijoollee lama baadhattee ijoollee lamaan deemtee jechuudha. Kanaaf rakkoo jabaa keessa waan jirtu haa gargaarru. Si jammar ani michiyyoo kun maqaa uumma isiniin naa hime isirrallee hin dhageenye. Mustaqiimaan inuu kan himanitti jabaattee jirtu.
Waati kuma hafee kun ogaalloon habshaanii hundi tokko kaayyatti deemu eegalte miti kuma hafee jechuu barbaade intaltee dhalaa nama dhiibduu daftee guddate. Amma karaa akka qabu mucaadha. Kanaaf isin tun jireenya qaala'ee kana keessatti ijoollee lama qabattee jiraachuun waan guddaadha jechuudha. Caalaan eegee ilmaan irra facaasee biyyaa deeme akka takkaa ittiin bilbilin akka takkaa heloo hojii guyyaa tokkollee ilmaaniin qaba yookaan jaartiin qaba jeen dubbisin natti himte miciyyoon. Jaartiin caalaa tattaafaa jechuudha. Maamme galatoom maamme dhiifama ilma diraa tokkoffaa caalaa kana akka obboleessatti illee itti maxxansiteeti ijoollee xiqqaadhaa guddachuu qabaa jettee bakka jirtutti waan qabdu isa mugaa dhaabbachaa. Dhage zira guddaadha barnaa gala obsigaas siifin fixuu deema. Maatoo narra xiqqaa godhe gurbaan nama guddaa anum jaartiin gaa anum bare ilmoo qabu jaartii waliin giddaan fuudhe. Laal ilma diraa siifin fixuu deema kun dubbii xiyya gaaraa dhuftee ati illee dubbata argeeffadhu. Amma maammeen kun dhugaa dubbachuuf nama caalaa kana akka ijoolleedha jee ibnitti qabee waa hedduu godhaa ture. Garuu caalaan akka nuti yaadni san odoon ta'ini caalaan aadaan nama guddaadha. Isaatu areeda nama hin baafne isaatu nama affalliidha malee gurbaan akka nama guddaa ta'ee fi akka nama badaa ta'es ammaan tan harkaa jirra. Kanarratti maaliif si kaase maammee namni kun eega akka saahiba sitti dhiyaate rakkoo jirtu maaliif sitti mudda bara dheeraa kana guutu rakkina tokkoon malee si wajjin bahee arra iccitiin isaa gaafa gabbaatu hiriyaa gaafa hin dhageen nama kan akkamittuu hiriyaadhaa hojjettee qabattee hojii deemuu dandeessa maammee tokkoffaa. Kan lammadaa mullee kan irraa jiru naaf caalaa nama waan kanarratti illee waan waliin haasofne hin qabnu. Caala akkamii jennaan takka garuu gaaf tokko waluma jajjaalannee qofa naan jedhe wal jajjaalannee malee waan biraatti naan jedhe qabu baay'istirii seenaa walii galatoobe amma duuba hiriyaan gantuun dansuun amma isa ka obboleessa gantuudha kan biraan maammee keenya wanni hin kaasee fi tokkoffaa silaa waa hunda duursa kana afir na caalaa roobsan caalaa koppiliitti godhamee dhaggeeffatuu qabu amma rakkoo ummata koppiliin caalaa dureete amma yoo nuftu malee dubbattu koppiliin godhaa hundi keessan koppiliin bichaan gurgara. Koppiliinki bichaan gurgara geessanii jirtu ati miciyyoo gaafa dhufte miciyyoo wajjin haasofna caalaa nuree ati amma dhaabbadhu kaa jinniin qarshii guutuu jiraaf ilaalla hoggitaan oomanii nurra siidanii guutaa fi miciyyoon ni dhufte dhaggeeffadhu caalaa nuree dubbiin abbaa duubaa hiyyeettiin hajan wanni ati gartee amma obboleeyyan jettee dubbii shashaffanteen wanna gootuuf tokkollee hin jiru caalaa amma miciyyoon gaafa dhufte riyaaliitu jirti wajjin haasofnee waan isii gootees mudannoo miciyoo mudate hunda waan si mudatee biyyaa si baase hunda takka takkaan mudeemta baratti gana waa lakkaa'uu deemta bara bibi waan akkana si dhiisnu seen yoo kaattee baate yookaan mootummaa baqattee dhufte waa meeqa si afaan qabna amma sirraa barbaanna kanaaf gocha ittiin irratti dalayte kunu dhugaa dubbachuuf nama gaddisiisa akka dhuunfatti roobsan yoo yaada qabaatte itti fufu. Asirratti yeroo wanni asuu dheerasanii jirtu caalaan akkaataa itti biraa deeme akka hundaa'u waan calliseef waan gartee hiriyaa isaa maammetti hin himiniifillee isuma beekaa jara keenya dubbii fi abbaa dubbii fi jara keenya obsanii beekuuti qabadha maashina dawwalee jira dhaggeeffachuu qabdanii dawwalee jettanii qorataa dawwalee jedha salaam alaikum dumaashee akkameet sagalee waan akkas dheesi jinni sagalee xiqqoo ol fudhadhu mana caalaa jirra mana abbaa manaa keetii jirra jarri gastii kasaraas nama hedduu nama baay'ee si dhaggeeffachaa jira mee dubbadhu sagalee xiqqoo ol kaasi furmaatuma saniif kun ijoolleen teenya jajjabduun kun warra akka maammee tokko faana asirra jiranii ijoolleen teenya hedduu jira kanaas nama baay'ee si dhaggeeffataa akka inni abbaa mana keessatti shabakaa qabdaa dhufuu dandeessa na jedhaan dubbatu bulook na godhe itti waadee sababa kanarratti ol ba'e malee nama dura wayin ol ba'e turteedha. Ijoollee lameen mijiyyoodhaa fi mucaa gaafii kan as dheessi jinni waa gaafannaa yoo as dheessi itti ni gaafanna sagalee teenya yoo dhageessi. Sagalee rooksan mucaa rooksan sagalee warra gastiidhaa dhageessa rooksan dubbadhu meel. Obboleettii teenya sagaleetii dhageessa. Nan dhaga'e. Okay, waan ati viidiyooti miidiyaa irra waraabde namoonni nama hedduu bira geessee akkasuma gartee waan kana amma sirraa adda baafachuudhaaf duraan sila gastii irra dhuftee yennee waan shabakaa hin qabneef asumaan gaafii si gaafanna jecha takka oolama jechuudha. Ni dhaga'amti? Ni dhaga'amtee dhagaa jirti. Caalaan abbaa mana keetiitimi?
Ijoollee meeqa waliin qabdan? Lama. Intala gurbaa. Okay, intalaaf gurbaa. Sababni itti akkaataa inni itti si biraa deemee takka ammoo eega si biraa deeme amala si jire moo wanni ati viidiyoo kana karaa miidiyaa ol baafteef maaliif bifa gaddaatiin booyaatiin jechuu? Waata duraa walii galtanii si biraa deeme san si jijjiire moo maaliif karaa miidiyaa ol baafte? Ninje mana ninje ne dura ninje mana ninje ne torma kaya kuda namiki tege